yoya ammalle yoya dage fotot radio bbc afano romo sagan tanken kana rubi kenya radufu amjal qab kopi arrake satti hararge tinam suddo mijat bala konkolata tin lubbo dabe jedan ummanni kuni arradar rai gar magala de majiran yero sanita aisuzu bana ada bbc sirrai kubunta sawa sana namni midame jere talali covid 19 fudachuf namni shaki qabu sodaatina fudhadha ani la fudhadhee jira kun homaakkinni hin qabu saayinsiidha mirkanaahee summii wayii hin qabu vaayirasiiyyuu hin qabu mootii koflaa maanti gammachuu dhowu haga ijoomlummaa kaasee kolfirraa adda baaneef deemu ammaan tarammoo sababa dhukkub kanaan kolfi kiyinarra badee jira oduu biraalee qabadhee dhiyaadha an asli galgalooti nuu dhiyaadha dhaggeeffattootaan oduu jalqabaatiin hararge ba'aa aanaa meettaatti konkolaataan fe'umsa gargalee lubbuu nama 36 galaafatee namni 17 madaa'ee jedhan naannoo oromiyaa godina adda addaatti balaan konkolaataa irra deebiin lubbuu nama hedduu galaafachaa jira hoogganaa poolisii aanaa meettaa komaandaa fuwaad jibriil kawaayilikii elas muligeetaa dubbisee sababa balaan kun dhaqqabeef akkanaan ibsa. Balaan konkolaataa arraddaa dhufee gammachuu jaantii aanaa meettaati. Balaan uummanni kun arraddaa irraa gara magaalaa deemaa jiran. Yeroo sanitti aisuzuu banaadha. Ispiidii fiigisarraa kubuunsaa. Sababa sanaan namni miidhamee jira. Toora nama 36 kan madaa'e nama 17. Kan lubbuun dabre 36. Konkolaataan kun namoota meeqa fe'ee deemaa ture? Toora 49 kana namoonni walii galatti konkolaataa banaan kun deemuun. Irra deddeebiin ni mudataa balaan akkasii naannoo kana? Deddeebiin mul'ata beektaa kurbii waan ta'eef naannoo kanatti miidhaa kanaatti ga'uun kan duraati malee. Balaan qabeenya irra ga'u ni jira naannoo kanatti. Kanaafuu irra deddeebiin mudata taanaan isin kana furuuf maal hojjechaa jirtu ree? Norma milkata godhuu fi hawaasa barsiisuu fi yaa'u supheerota leenjii adda addaa kanaa jiranullee ni dabree egaa wanni akkanaa kun namoota itti malee kana akkasitti isaan leenjisaa akka isaan suuta deeman ariiti isaanii akka qannatan wanni isaan irratti hojjechaa jiru bal'aa jira. Dhimuun kanaan walqabatee miidiyaa hawaasaa irratti nami garii namooti lubbuun dabru kun wargaar hiriira deeggarsa deemuuf fa'anii jedhu komaandaa fuwaad hiriirri turuu himee garuu namooti konkolaataan gargaleen kun hiriirra dontaayinii warga bayaa deemaa ture jedha. Mootummaan Itoophiyaa gabaas kalee paatiin Tigraay 3 namkum 50 oliitti waraan Tigraay lubbuu dhabee jedhu dhaares paatiin naannoo Tigraay tun. Lakkoofsa kana akkamiin argatanii himanii lol kana keessatti dubartoonni ijoolleef gaggeessitoonni amantaa aduu ibsan durtaa itaanaa paartii bilisummaa Tigraay obbo Alamasgaad Aragaay waa'ee gabaasichaa akkan jedhu. ኣብ ልዕሊ ትግራይ ዝበፅሑ ሓደጋታት መንግስትነት ትግራይ ተመንጢሉ ኣሎ ዘይሕጋዊ መንገዲ በላን ትግራይ ረቲ ደቀበ ሄዱዳ ወራኒ ኣመለይቲ ፉፌራ ኡመቲ ኬኛ ሚልዮን 3 ጫሉ ኣቹመ ትግራይ ኬሰት ቡቃኒሮ lola kanaani haga ammaa lammiileen nagayaa 52 ol ajjeefamaniiru kunis kanneen amma ajjeefamaa jiran hin dabalatu ummata Tigraay keessaa harka 70 haga 80 kan ta'u hiyyummaa hamaa keessa jira namoonni miiliyoona 6.4 ol balaa beelaaf saaxilamaniiru kanneen keessaa miiliyoona 2 fi walakkaa kan ta'anii 72 keessatti deeggarsa hatattamaa hin argatan taanaan kumaatamni lubbuu akka dhaban odeeffannoon qabnu ni agarsiisa. Haa ta'u malee deebii mootummaa federaalaa karaa fool Ethiopian State of Emergency Fact Check jedhamuun kenneen gabaasii namoonni nagaa ajjeefaman jedhanii miidiyaalee idil addunyaa irratti qoodamaa jiru sobaa jedha. Mootummaan gabaasii paartiilee siyaasaa kanaa qabatama kan hin taaneef danta siyaasaa itti argachuuf kan yaadamee jedha. Itti dabaluun mootummaa federaalaa miidha namoota nagaa ergaa'eef hin gaddaa jedha. Obbo Alamasgaadiin namooti hagana lubbuu dhaban jettanii haga baaftan akkamiin birgeettanii jennee gaafan. እቶም ገልጽናም ዘለና ቁፅርታት ኣብ ኩሎም ከባብታት ትግራይ ኣባላት ኣለውና ኣብ ትግራይ ለኮፍሰ ኤረመን ከኔን ከለፈ ኬኘ ሚሴንሶተ ፓርቲ ሰደኒ ትግራይ ኬሳ እዶ ሁንዳ ቀብነ ዋንተኤፊ ሚሴንሶተ ኬኘራ ፊ ሐዋሰራ ለኮፍሰ አርገኔ ኢዳኔቲ መዴን ኦዴፈኖ ከኔን ከን አርገቹ ደንዴኘ namoonni kunniin bakka jiran irraa lafoo dhufanii waan nu arganiifi nutis bakka socho'uu dandeenyetti sochooneerra fakkeenyaaf ani akka dhuunfaatti dhimuma kanaa fi konkolaataa koon gara hawuzeen imallee turre an bakka hin jirreetti shufeericha harkaa furtuu fudhatanii konkolaataa koo na jalaa gubaniiru haalonni ulfaachuu akka danda'an ni hubanna bakkaa bakkatti socho'uunis balaa qaba
ተውስገሩ ሃሎተ ረክሶታን ከነን ደንደመቹን ሚሴን ሶተ ሶቾን ቀብነ ዳገፈቶቴን አሞዱ ገገባባ ዱንያይ ሰኒዲየሳ ጀልቀባን ፖሊሲን ሚያንማር ሆገንቱ ቢያ ሳንሱቺ ደበለቴ ቆንደልቶት ሞቱማ ውላኖ ተዋኖ ጀል ኦልቻኒራቲ ሂማትባን ሳንሱንቺን ተጊምኒ ወራና ሞቱማ ፎንቆልቺ ደምቴ ማንሂዳ ጅራቹ ማሌ ኤሳክ ጅራን ሂምቤካም ያኮቴ ሳኒቲ ማተማንኬሳ ሜሻለ ኮሙኒኬሽኒ ሄዱ ሴራላን ቀባቹ President in America Joe Biden mati gudan tota yero bulchin Trump adam bahan walit debisuf ajaj president umabas gudan seranala abuf jecha president Trump war seranala danga Mexico ta kani America galan ijole sani radam basatur ajaj Biden kun ijole lakofsi sani dibja ag dibtor batau mati sani radam bane jiran walit fida jedani yadam Olimpik Tokyo ta doles didami sadijal qabdu de garsagar sisuf baksir baffaru arqdanut e yamama jedan konser heddu fajains coronavirus itisuf kitabich tabata kesat barresan kesjir Tokyo amati labsiro mudama kesjir sabab werar coronavirus if President Uganda Yoweri Museveni fandi dola million heddu arjoma bioti ala kenitu akdaba najaj Museveni bioti tun akamenufin bakmalaqe dem murte site jedi policin minister malaka biya qoradda jed gamtana Europa biot project bulgins democracy jed kana fandi ergitu kesatok ቢዮቲ ሊጣ ተላሊ ኮሮና ቫይረስ ፋይዘ ባዮንቴክ ጀደሙ ነሞኒ ሁንዱ አኪት ፋያደሙ ኤየምቴ ቱርት ተላሊ ሃና ኬሶማ ማንጉዶፍ ዳክተር ኦታፍ ነምዱራኑ ዱኩብሰቴ ዳፌ ኸነማ ጀደኒ ኢብሰን ጋሩ ነሚገሪ ሶዳፍ ሸኪ ቀባቾን ተላሊ ከንፉዳቹ ዲደን ዋይ ተላሊ ከናው ባቹፍ ኦሮሞ ቢዮት ከንጅራታን ከተላሊ ፉዳታን ሸኪ ሸኪ ድርኸናን አከሚ ፉዳታኒ ጀደ ጋፋድ ቢጀልቀባን ተላሊ ከን ኤየምቴ ያዳኮል ወቅድራ ዩኬ ለንደን ራ አከሚ ምርካኔ ፈቴ ፉዳቴ ጀደ ጋፋድ አኒ ገሩቲ ጋፈላሉ ኢሳ አከነሞን ያካ ሸኪቲ ቲካሳን ጫላሞ ሳይንቲፊካሊ ስመገጥ ኢፈሜ ዱብሳት ዋናን ቱሬ ኦንላይን ሶዳን አከሲከሰ ኮንጅሩ አንቴ ኢፈን ካለቱማን ኩራቹፍ ሙርቴሲያን ነሚገሪዮ ተላሊ ከንፉለቴ ቦወፋር ገታ ጀደን አቲኒ ኤጊ ተላሊ ከንፉለቴ ራኮማቱ ዩኪን ሳይድ ኢፌክትስ ካጀደኒ አርገቴ አኒ አማ ማቲቱ ወንት ነርኩቤም ቱ እንጅሩ ስሪዳ ከሱማቲ ዩየሮ ጀሪ ኩን o yero bu fata sana sentu oso furatu fi murte sindura gafi wan gafata man edutun jira ibe wana dada mal qabda mal kan kanan wal fakkato ki koricha kana yo furatte mal tau kan dandau mita kan gesu sujira kan jira mu korannon akimo tambu fata sana tin sifta sama bon kan jira wan ton na dada isalla fakan sun anarattina mahmatinu mamne galaso fata US Washington DC ra nas practitioner Alfia Gusha talali tamarotan lamfulatte sodano matusi dagamte jede gafad talali kana yero awala namni heddu sodata ture wana heddu jedama ture ani waratu science da science nin amana in sodane dugaye te amels biya kana wagao kadan talali brali fudanna aka influenza tetanus pneumonia kan jedamu jira talali bras ni fudanna homa mita wanu regese wanin jirefi heddu sodane le talali kuni yero lamaf kenama yero awala ani weta fudade sor darmami harkiya kono akatiko na ukubunata e suni guyata kalama narature o anqabu wanta kawan brahin qabu kalama taratti garu tiqo o anqabature dugalu bachu barbada umatikeinaf harkiya le stila akmana ukubeta e o anqabada dabbin qabaje tuda akara waradame akaborunta guyakutu akasnati agame ture kunimo mali kunimo gari yo akasi reactioni kalamata su reactioni agarsise talalin kun hojjete jechuda kanafu sanille yo argitan hinsodatina gafi namie dunqabu talali han yo fudatani ak qoricha targan fake nanami talali han argate debie covid 19 in fudu targan mask male demu fadandan woni akasi injurti wan akasi hinjirtu dugayo tae talalli jechun yo awale la lejanu qoricha miti ukuba sawan ufira itti orkenu jechu damale dukumni ku yonu qabate qoricha no ta jechu miti qorenno amma hag amma behe kanatti talalli kuni hagam
dhukkuba kan hagam nurraa dhoggaa yeroo meeqaaf jaha ta'e, waggaa takka ta'e, waggaa lama ta'e wanni beenu hin jiru. Ani amma ega fudhadhee kalammataa ega fudhadhee torbaan sadii akkana ta'ee jira. Maaskii ofirraa hin buusu akkuma qara godhadhu godhadhaa. Akkamiin argatte talaalii kan? Ani profeeshiniin kiyyaa ogeetti fayyaa nurse practitioneridha. Hospitaala keessa dalagaa warra dhukkuba COVID-19 qabatellee nabara ni dhufanii. So nutu awwal fudhate jechuudha nama guguddaa caalaa dura jechuudha. Taaniin warri Itoophiyaa jiru ka talaalii agamaan argateen ammoo ka argachuuf deemu garuu ka sooda qaban maal dhaamtaaf akka ogeetti fayyaatti? Haga ammaa talaalliin hin geenne garuu haa turu malee ima gahaa. Dhukkubni kun dhugama hin jira. Dhukkuba kana akka laayyoottillee fudhatama biyya keenyatti. Ufii talaalli kana fudhachuun ufiif qofa osoo hin ta'in maatii ufiifi ijoollee ufiifi abbaa warraa ufiifi haadha abbaa ufiifi. Kanaafuu talaalli kana hin sodaatina fudhadha. Anillee fudhadhee jira kunoo homaa rakkinni hin qabu. Saayinsiidhaan mirkanaa'ee summii wayii hin qabu. Vaayirasiyyuu hin qabu. Galatoomi. Galatoomatu. Itoophiyaaleen talaalii kan jeebil keessa galfattu ibsite. Koofliyaam dhageettan kun ka Ballachoo Girmaa mootii kooflaa addunyaa jedhamee ka beekame Ballachoon dhukkubaaf rakkinni koofliikiin irra fudhachaa jiraa jedhu. Girmaan kaadoo walirra kutinii sa'aatii 3:35 fi sekendii 30 koofluu abbaa rekoodii kooflaa addunyaa ta'e. Sadarkaa Afrikaatti ammoo ambaasada namoota gaariif dansumaa Africa Good Ethics and Kindness ambaasadaa jedhamuun moggaafama. Haal guddinni isaatiif waan amkee jiru BBC tiim Bizwar Qolaanaatu dubbis. Garuu jirtaniin cuftinuu nagaan isaanii haa dhaqqabu. Aneen maqaan kiyyaa mootii kolfaa addunyaa Ballachoo Girmaa yookiin maastar Ballachoo Girmaa jedhama. Kan baata keessaa dhaladhe abbaa kiyyaa ka dhaltammoo Arsii Booran keessaa guddadhe. Sa'aatii 3:35 gizee 4 addunyaan rikeerdiin addunyaan natti qabamee jira. Awwaardiin hin jira. Dhukkubni sun callaa odoo hin ta'in. Wanniin sukkaarii jedhan narraa ba'ee dhukkubi lamaan walitti qabatee akka malee na gargaarsee amma goomee jira. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Haga ijoollummaa kaasee kolfirraa adda baanee beennu. Ammaan tarammoo sababa dhukkubi kanaan kolfii narra badee jira. Kolfi callaanit dubbachuullee hin dandeenye. Ammaan tan dubbachuu danda'e. Ammaan tan dhiqqoonaa goomee innaan. Waaqina fayyisee innaan dubbachuu danda'ee jira. Yoo waaqi fayyuum kennee yoo fayye yuunivarsiitii banuuf yaada qaba. Yuunivarsiitii kolfaa addunyaa keessa akka jirtu nami ka alaa dhufee akka na hojjiin akka hojjetu tochuuf qophaa'u jira. Maatii kiyyaa akka naa dhaqqabdan nallee akka naa dhaqqabdan kabajoon isaan gaafadha. Namni gumiin garumcuufaan hagum danda'e yoo na gargaara. Waaqillee yoo na fayyise hin fayyisa. Fayyee gar kolfaa kiyyaa deebi'uuf gumiin akka kolfu addunyaan akka kolfitu mani barumsaan ammoo nam gudda akka barsiisu itti deebi'a. Kan eeggachuu jira. Kanaaf garumjintaniin cufaaniin kolfa kiyya naa deebisa. Dhugaa jedha kolfa kiyya naa deebisa. Amma irree hin qabu. Amma kolfuu hin dandeenye. Durii sa'aatii 3 ka kolfamaa tan irree hin qabu. Abba Ballachoo waaqii kolfa kan keessii deebisin jennaani. Dhaggeeffattootaan sagantaan keenya galgal kanaa ganuma mammaansi keenya irraa ibiddaan duruu wal beennaa utuba qofna irra qabaa jette eeleen mani gubannaan jedhu mammaansi kanaan wal fakkaatu kan fa'a deebii feesbuuktiin jalaa kennadha. Nu eegatanii dhaggeeffachuu keessaniif fedduu isaanii uffeeffannaa sagantaa kan qophees Eliyaas Mulugeetaa gam teknikaatiin Deevis Masaaruu kan isaaniif dhiyeessan Aslii Galgalooti. Nama gawaa qahee bulaa oraa bulaa deebanaa hangafamaadhaan bulaa.